عباده وهو الغفور الرحيم. وإن يمسسك الله بضر yoo Rabbiin cinqii dhakkaan si tuqe, وإن يمسسك الله yoo Rabbiin si qabe, بضر cinqii takkaa yoo si qabe, rakkoo takkaa yoo si qabe, dhibdee yookiin dhaba, فلا كاشف له namni cinqii san sirraa saaqu hin jiru إلا هو isa malee. وإن يردك yoo siin fadhe, بخير khayrii takka siin fadhe, sadoo fi akkasumatti nagaya, fayyaa yoo siin fadhe, فلا راد لفضله namni arjummaa isaa san sirraa deebisu hin jiruu yaa. يصيب به ni tuqaa cinqii isaatiin, yoo arjummaa isaatiin ni tuqaa, من يشاء nama fedhe, من عباده gabrootan isaatiin tuqaa. وهو الغفور inni araaramaadha nama gama isaa deebi'eef, رحيم ammallee rahmata godhaadha. Tawxiida jechuun ma kun tawxiida jechuun kana, tawxiida jechuun kanuma jechuudha, waan birooti miti. Tawxiida jechuun kana jechuudha, callaa, tawxiida callaa. Rabbiin yoo cinqii takkaan si qabe isa malee namni sirraan saaqu hin jiruu, isa malee cinqii san kanamarraan saaqu hin jiruu. Akkana hubachuun, yoo khayrii takka siin fedhe immoo khayrii san namni sirraa deebisu hin jiruu jechuun tawxiidaa bara, tawxiida jechuun kana jechuun hawaa namaa godhu, hawaa nama godhu isa malee hin jiruu jechuudha bara. Tawxiida jechuun kanaa bara. Tawxiida jechuun لا إله إلا الله afaaniin jechaa mana qarxaasatti ilaallatan dhaquun, لا إله إلا الله afaaniin jechaa bakka nagarree deemaati tahliila maarreerraa jechuun tawxiidaa miti. Kana tawxiida jechuun laal. وإن يمسسك الله yoo si qabe Rabbiin, بضر cinqii takkaan yoo si qabe, dhabaan yoo si qabe, yoo dhibdeen, فلا كاشف له namni cinqii san sirraa saaqu hin jiruu yaa إلا هو isa malee. وإن يردك yoo siin fadhe ammas, بخير khayrii takka yoo siin fadhe, fayyaa, nagaya, akkasumatti tasgabbii, sadoo yoo siin fadhe, فلا راد لفضله namni arjummaa isaa san sirraa deebisu hin jiruu yaa. Namni tokko arjummaa isaa sirraa deebisu hin jiru. Taaliilli gaamaan qabu, taaliilli yoo quraanatti sii qaraanii sii kannan waan qabu. Taaliil ammoo yoo maqaa jinniidhaa katabanii baxaabbaxanii dhiqanii sii kannan. Taaliilli ganda garii maqaa jinnii isaanii katabanii dhiqanii sii kannan. Taaliilli quraanaa waan qabu jaan Sheekh Islaam Ibn Taymiyaan fan, namni tokko quraana isaanarra katabee, quraana isaanarra katabe san akkasitti bishaaniin baxabbaxee yoo dhuge waan qabu jedha. Ka ganda kaanii immoo waan biroo si kataban. Quraana si kataban, waan biroo si kataban jechuudha. Gizuma si katabanuu xalsamaa si kataban, xalaasamaa jaanii jira. Maqaalee jinniidhaa, gurguddaa jinniidhaa si barreessan achirratti jechuudha. Si boqoysaa nuti maaltu siin geessan? Laal gartee amma, وإن يردك yoo siin fadhe, بخير khayrii siin fadhe, nagayaa fi tasgabbii, fayyaa fi sadoo yoo siin fadhe, فلا راد لفضله namni arjummaa isaa san sirraa deebisu hin jiruu yaa. يصيب به ni tuqa, به arjummaa isaa tana yoo cinqii ni tuqa, من يشاء nama fadhe, من عباده gabrootan isaatirraa nama fadhe. Taatus rakkoo taatus nama fadheen tuqa. Nama fadhe. وهو الغفور inni araaramaadha. Nama gamasaa deebi'ee, nama gamasaa toobateef araaramaadha. Rahiimun, ammallee rahmata namaa godhaadha. قل namni qaceele, haqa kana faana qaceele, namni haqa kana nagarree qunnamee qaceele, فإنما يهتدي ni qaceela, لنفسه lubbuma isaatiif qaceelaaya, lubbuma isaatiif oola. Eenyuuf oola jechuu? Lubbuma isaatiif oola, lubbuma isaatiif qaceelaaya. Faayidaan qaceeluu san isumaa itti fayyadamaa, isumaa haaratti baafataaya. ومن ضل namni haqa kanarraa jallate, haqa Rabbiirraa dhufe kanarraa jallatee madditti dhiibate karaa biroo, فإنما يضل ni jallata, عليها lubbuma isaarra jallataaya. Lubbuma isaa godda'a, namni inni godda'u hin jiru jechuudha, lubbuma isaarra jallata. وما أنا jiin ani waan taane, عليكم بوكيل isinirratti eegaa waan taaneya. An kaniin dalagaa isinirratti eegu hin taaneya. Ka isinirra eegu dalagaa meeqa dalaydanii, hangam dalaydanii je'ee an ka isinirratti eeguu mitiya. Supervisor jedhanii namtichi dirijjitii keessatti dalagaa namarra eegu tokko hin jiru, jiraame? Bakka akka kaampaanii kana nama dalagaa namaa to'atu jiraame? Akkasimi an ka dalagaa namaa to'atu mitiya. An ka qaraasisu malee, waziifaan tiyya an ka barsiisu malee, an ka dalagaa namaa namarratti eegu, meeqa calleessite, hangam takka harkaa qabda je'ee dalagaa namarraa galchu sanii mitiyan. وما أنا ani waan taane, عليكم بوكيل ka isinirra godhan. وكيل jechuun ka isinirra godhan, dalagaa irraa galchi je'anii ka isinirra godhame san an sanii mitiyaa. Ka isinirra eegu, dalagaa eegu yoo isinirra godhame jechuudha. Wakiila kun ka isinirratti wakiilaa, nama namarra wakiila godhan hin jiru. Ani ka isinirratti eeguu mitiyaa, dalagaa isinirratti eegee isinirra godhamee miti. لست عليهم بمصيطر ka jedhu san, ati ka isaan to'atuu mitiyaa. Irratti isin goone, dalagaa irraa galchi, callaa irraa galchi jennee irra isin goone. وما أنا عليكم بحفيظ an isin irratti hin godhamneya, ka dalagaa teessan eeguu mitiyan. Ka dalagaa katabu godhee jira Rabbiin, كراما كاتبين jaaniiti, يعلمون ما تفعلون godhee jira. Warri barreessu godhamee jira. Akkasuma ni jira, warra barreessu jira. Qufa ati qufaatullee ettullee ما يلفظ jee bara. Lafzi jechuullee lafzii beeka. Lafzi jechuun jechuma si afaanii bahu, jechuma si afaanii bahu. Ka kana barreessu jira. Muhammad immoo sanii miti. وما أنا عليكم ani isin irratti hin godhamneya. Ani waziifaan tiyya barsiisuudha. Achi ejjadhu, achi jedhu, achi jedhu, muka nama qorsiiftu jedha. Akkasimi ani karaa nama agarsiisa malee, ani waziifaan tiyya barsiisuudha, dinniinuudha malee, ani dalagaa callaa namarraa galchuu mitiyan. Kas jeeniya. واتبع hordofi, ما يوحى إليك beeksisa gama kee godhamu hordofi. Yaa Muhammad, beeksisa gama kee godhamu, Qur'aana jechuudha, kana hordofi. واصبر obsi, obsi dhiibbaa isaan si godhan nagarree, dhiibbaa isaan si godhan, maqaa adda addaa isaan sii baasan irratti obsi, ciniinadhu. حتى يحكم الله hanga Rabbiin murtii godhutti jidduu teessanitti, hanga Rabbiin murtii godhutti. وهو inni خير الحاكمين irra caalaa warra murtii godhuutiya, irra caalaa warra murtii godhuutiya. Addunyaa tana irratti warri murtii godhu yoo jiraate, kumaantamii yoo jiraate, daanyaa hajaan jiru addunyaarra. Addunyaarra namni murtii godhu yoo jiraate, warra murtii godhu kanarraa irra caalu eenyu? Irra caalu Rabbi jechuudha. Maaliif jennaan, daanyaan gaa. Warri addunyaa tana jiru warri murtii godhu ni jallifata. Harka lafa jalaatiin faa waa fudhata jechuudha. Akkasii bara. Laakiin Rabbiin khayrul haakimiin jechuudha. Obsi, ciniinnadhu, hattaa yaxkum Allah, hanga Rabbiin murtii godhutti. Har tokko sii baasutti. Wahuwa inni khayrul haakimiin, irra caalaa warra murtii godhuti yaa. Irra caalaa warra murtii godhu. Dachii tana irratti warri murtii godhu yoo jiraate, Rabbiin irra caalaa warra murtii godhuu saniiti yaa. Bara'atu seenne Suuratu Tawbaa. Suuratul Minhum. Suuratul Minhum jee isheenii gizee nu qaraasisu. Suuratul Minhum wa minhum wa min Suuratul Minhum jee bara. Bismillaan siidhaa isa kutte jennaan hatee jee bar, hatee asirraa sheeyxaanni hateeti osoo fiiguu Suuratul Namli keessatti sheeyxaana irraa buusanii bismillah isiidha. Innoo min Suleymaana wa innoo bismillah irraa rahiim joo jetti. Asirraa hatee sheeyxaanni osoo fiiguuni Suuratul Namli keessatti harka dhawanii irraa buusanii. Innoo min Suleymaanaan san wa innoo bismillah irrahmaan rahiimaan sani ta tabara'aatu jedhanii bargaa hadiisa rawaahu sheyxaan min ibn Ibliis jedhanii akkana jechuun jira. Bara'aatu kana wanni kana wajji walit jira sini jaallal Suuratul Anfaal kana wajji walit jira. Bismillaahin isaa kanuma Anfaal sanii akkasii sini jaanii bar. Obbuu mirqaana obbuu takka takka sheekootiin akkas jaan. Garuu immoo haqiiqaan bismillaa hin qabu. Wanni bismillaa hin qabneef irra hedduu mushrika irraa dubbatti. Irra hedduu kaafira irraa dubbata. Wanni bismillaa malee eegaleef bismillaa rahmaan rahiimiin beekti barakaa yaa Rabbi waan kana naqe jechuudha. Rahmata waan kana buuse jechuu bara bismillaa jechuun. Kanaafuu waa'een mushrikaa barakaan akka hin qabne, dubbiin isaanii goyduu, barakaa illee hin qabdu, rahmata illee hin qabdu haasawni isaanii. Kanaaf akka barakaa fi rahmata isaanii qorqoduufi bismillah rahmaan jechuun bara barakaa fi rahmanni keessa haaseenuu jechuu bara, rahmanni Rabbi gara laafintiin Rabbi haaseentu jechuu bara, akkasiimi. Kanaafuu gara kana itti qorqode jechuu, Rabbiin barakaa fi rahmataa fi gara laafintii itti qorqode jechuudha. Maaliif jennaan dubbii waan sayfii dubbachuu deema. Bakka sayfii kana, bakka nagaree lolaa kanatti uummata duraanuu dhukkee irraa kaasuu deemtu akkamiin rahmatatti gootaa faa. Lolaami bakka lolaa wal qusachuun hin jiru beeki. Lola seennaan khalaas. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. براءة من الله ورسوله kuni qulqullina Rabbi irraa tahe ورسوله ergamaa isaatirraa tahe, ahaddii mushrikaatirraa qulqulli. براءة kuni qulqullina من الله Rabbi irraa tahe ورسوله ergamaa isaatirraa tahe, ahaddii mushrikaatirraa إلى الذين gama warreen عاهدتم ahaddii gootan من المشركين mushriktoota irraa kan tahan isaan haa geessuu yaa, gurra isaan calawiyaa, akka Rabbiin ahaddii isaaniitirraa qulqullaawu, akka ergamaan Rabbii ahaddii isaaniitirraa qulqullaawe gama mushrikaa haa geessuu yaa. Wal eeggannaa, ama booda wal eeggannaa yaa, wal eeggannaa, ahaddii teeysan Rabbii fi ergamaan isaa irraa qulqullaa'e hulii wal eeggannaa jechuudha. Maaliif? Maal jedhaa inni san? فانبذ إليهم maal jedhaa inni san? Qaramiyaati san. على سواء yoo isaan ahaddii tee diigan, ahaddii isaanii raaree darbii fi aatis. Atis raare darbiif tasaanii wal eeggannaa nuufi isin xilaata jiiniyaa tasaanii ahdii. Egaa cal jettaa tasaanii dahabaa ta'e faandoodha. Tasaanii dahabaa ta'e islaamaa faandoodha. Isaanii diiganii eega isaan diigan Rabbii fi Rasuulalleen ahdii irraa qulqullaa'eera. Akkana jechuun maal jechuun wal eegganna, lolaaf wal eegganna jechuudha. Wal eeggannaa amma booda nuufi isin xilaataa jechuudha. Xilaata. Akkas jechuudha. Garuu fasiixuu fil ardi arba'ata ashurin, yaa'a dachii tanarra yaa'a, arba'ata ashurin, baatii 4 dachii irra olii gadi yaa'a. Ka horiin keessan hin saamamne, ka dhiigni keessan gadi hin naqamne. Baatii 4 isinii kanne, carraa baatii 4 isinii kanne. Baatii 4. Ahaddii irraa immoo kaanee jirra. Nuufi isin walitti laata wal eeggannaa, garuu baatii 4 immoo dachii irra olii gadi yaa'a. Baatii 4. Baatii 4 isinii kanne. Baatii afureen kabajaa qabdu san. Ta islaamni dhiiga keessatti gadi horii namaa keessatti hin saamne hin jirtu. Duris gaafa jaahilummaa baatii afureen tun numa kabajamti. Baatii afureen Muharramii fi Zulqa'idaa fi Zulhijjaa fi Mudar wanni miti Rajabii mi baatii 4 isinii kanne. Baatii afran kanatti yoo gama islaamaa dhuftan lubbuu teessan najaa baate, garuu baatii 4 booda waan isini bu'u arguun jiraattanii. Fasiixuu fil ardi, dachii keessatti olii gad deemaa hangam takka? Arba'ata ashurin, baatii 4. Bar islaama jechuun bar diina garaa bal'atu. Nama ahaddii sitti cabse baatii 4 ni kan taaf sila halkan tokko hin bulchituumi, hin bulchituumi. Garuu immoo baatii 4 isinii kanniyaa. Ahaddii diidan anilleen ahaddii irraa qulqulluudha, garuu baatii 4 isinii kanne. Fasiixuu, olii gad yaa'a, fil ardi, dachii keessa, arba'ata ashurin, baatii 4. Baatii 4 nagayaan bobbaha galaa. Wa'alamuu, beekaa, annakum isin gayru mucjizillaaha, gayru mucjizillaahi, baatii 4 booda Rabbiin dadhabsiistanii beekaa. Yaa jalaa dheessuudhaan, jalaa baafachuudhaan baatii 4 booda Rabbiin dadhabsiistanii, yaa Rabbii shanacha isaa keessa jirtanii, yaa harka isaa keessa jirtanii, dhukkee isinirraa kaasaa baatii 4 booda. Bara sagalaffaadhaa Abubakar ergee bara isaan hajjii diigan, deem ummata hajjii goosisi jee erge. Hajjii goosisi je'ee Abubakar erge nabiin bara sagalaffaadhaa. Akkasii Abubakar hogganaa hajjiidhaa, hujjaajota, hogganaa hujjaajotaa ta'ee hajjii nama goosise. Abubakri faana Aliyyi erge. Aliyyi maaliif erge? Deemiiti akka nuti ahaddii isaaniitirraa qulqulluu taane deem labsii, dhaqii labsii tiimi jeen. Chi dhaabbadhu. Harama keessa dhaabbadhuuti. Deemiitii ahaddii isaaniitirraa akka qulqulluu taane deem labsii je'ee Aliyyi erge jechuudha. Aliyyi dhufeeti Abubakri faana dhufee maal jee? Labse jechuudha. Laa yaqrubanna ba'ada hadha al-aami bayta Allahi al-haram mushrikun بعد عامهم هذا، لا يقرب مسجد الحرام مشرك بعد هذا العام، وألا يطوف بالبيت عريانا. ميك لمامي ها إيه تسدفع إيه وأن الله بريء من المشركين ورسوله. Labsi gartee Rabbiin qulqulluudha ahaddii mushrikaarraa, ergamaa isaatis qulqulluudha. Yaa waa afur labsee kutu. Arra booda beeytii Rabbiitti mushrikni amata kana booda akka ittiin beeytii Rabbiitti qarqara. Hulii mana Rabbii qullaatti xawaafuun hin jirtu. Rabbii fi ergamaan isaa ahaddii mushrikaa irraa qulqullaawan je'echi dhaabbatee guyyaa Arafaadhaa yoomu hajjil akbar labsee jechuudha Aliyyi. Labsee jechuudha. Rabbiin sun Quraanaan buusee jechuudha. Akkasii bara. Akkas. Akkas jechuudha. Kun laal. Wa'alamuu beeka annakum isin baatii 4 booda ghayru mu'jizillaahi Rabbiin dadhabsiiftaniya baatii 4 booda. Baatii 4 booda Rabbiin dadhabsiiftaniya. Baatii 4 kana carraa isinii kanne. Baatuma 4 kana akkanumatti kufrii tanaa yoo teessan Rabbiin dadhabsiiftaniya. Dhukkeen sirraa kaasaa. Maaliif jennaan diinni lama ganda tokko keessatti hin ta'u. Diinni lama ganda tokko keessatti hin ta'u. Amantiin lama ganda tokko keessatti waliin hin teessu. Maaliif jennaanu diinni Islaamaa namaaf kabaja. Wanni mirga amantiin kabaja jechuudhaan ni kabaja. Garuu isaanii badii dalage. Isaanii badii dalage. Duraan mirgi kabajameefi jiraame numa hin jiranii ahaddii diiganiiti waan biroo dalaguu fedhan jechuudha. Kanaafuu amantiin lama Makka keessa waliin hin teessu amma booda. Khalaas. Diinni lama bakka takka hin taa'u. Maaliif jennaanu የሃይማኖት mirga amantii ja'anii duraan dhiisan ahaddii hojii godhanii hojii jiraatan. Osuma godhaniiti horii uran hudduu duubaan deemanii waa balleessan jechuudha. Kasiggaa Islaamni dila duuba Islaamni rooroo ofirra qaba. Islaamni rooroo ofirratti ofirraa dhorka malee. Kanaafuu baatii 4 kanneef. Fasiixu fil ardi 4 ashhurin. Baatii 4 booda wa'alamuu beeka annakum isin ghayru mu'jizillaahi Rabbiin dadhabsiiftaniya. Rabbii dadhabsiiftan. Shanacha isaa keessa jirtan jalaa baafattanii hin dadhabsiiftaniya. Wa anna Allaaha Rabbiin mukhzil kaafiriina kaafira ni xiqqeessaaya. Garii harka Islaamaatiin boojuudhaan garii harka Islaamaatti ajjeesuudhaan xiqqeessaaya baatii 4 booda. Ni xiqqaata. Kaafirri baatii 4 booda ni xiqqaata ni sablataaya. Ona laala. Wa anna Allaaha Rabbiin mukhzil kaafiriina ni sablisa. Kaafira ni xiqqeessaa ni sablisaaya. Kaan harka mu'uminaatti booji'amuudhaan kaan immoo ajjeefamuudhaan Rabbi xiqqeessaaya. Baatii 4 booda. Wa aazaanuun kun olaal. Labsaa godhameeya yoo beeksisaa godhame. Minallaahi Rabbi irraa kan ta'e wa rasuulihi ka ergamaa isaa irraa ta'etu labsi godhameeya beeksisni godhame. Beeksisni kun eenyu godhame? Ilannaasi gama ilma namaa gama Qureeshiidhaa jechuudha. Yoom godhame labsi kun yoom godhame? Kun ilaal yooma hajjil akbar guyyaa hajjii guddoodha. Hajjii guddoodha. Hajjii guddoo jedhani. Umraan hajjii xiqqoodha jechuudha. Umraan hajjii xiqqoodha. Hajjii guddoo ni jiruuf Arafaa jechuudha. Guyyaa iida Arafaa jechuudha. Guyyaa san beeksisni godhameeya. Beeksisni maal jedha? Laa yaqruba masjid al-haraami mushrikun ba'da hadha al-aam. Eenyu akkana godhu? Aliyyi. Arra booda mana Rabbii kabajamaa mushrikni akka ittiin qarqarreeya. Akka ittiin qarqarre. Kalammadaa wa allaa yaxuufa bilbeeyti uryaana. Mana Rabbii amma booda qulqullu qaama qullaa itti xawaafuun hin jirtu yaa. Wa anna Allaaha barii'un min al-mushrikiina wa rasuuli. Rabbiin qulqulluudhaa yaa. Ahaddii kaafiraarraa ergamaa isaatis arra booda qulqulluudhaa yaa. Wal eeggannaa, wal eeggannaa. فإما تخافن ما يجي يعني مثلا فإما تخافن خيانة من قوم خيانة فانبذ إليهم أحدهم على سواء. أمتا تكو يو خيانة راسودات أحدي نغنني يو سودات أحدي ثاني راري دربي في دري الدربي في ولا يجنجيني جنة كان قال يو كان يو كان دينتي مالي بر. Jireenya akkana si godhaa yookaan dhiirti akka amma zamanni amma jiru kana garteen yookaan akkana taata. Yookaan waan amma zamanni mudatee kana mudatte yookaan yoo akkatti firraa qabdee buddeellaa hiitee hin deemneen waan amma addunyaa mudate kana kanaas si mudate booda. Gartee jarri amaana nyaate. Kanaas si mudate yookaan. Wa'azaanun kunoo beeksisaa godhame minallaahi rabbi irraa kan ta'e beeksisni kun warasuulihii ergamaa isaatirraa kan ta'e ilannaasi gama ilma namaatti gama Qureeshiidhaa yoom godhame beeksisni kun yawmal hajjil akbar guyyaa hajjii guddoodhaa guyyaa iidaa iidal arafaa sana eenyu ka godhe Aliyyi akkam jee godhe kun akkana jee godhe laal annallaaha rabbiin bari'uun qulqulluudhaa minal mushrikiina ahaddii mushrikootarraa qulqulluudhaa rabbiin ahaddii mushrikaatirraa rabbii qulqulluudhaa yaa warasuulahu ergamaan isaatilleen ahaddii mushrikaarraa qulqulluudhaa yaa arra booda wal eeggannaa yaa wal eeggannaa akkana ofirraa dhorkan nama laal wal eeggannaa yaa fa'in tubtum yoo tawbattan baatii afreen isinii kan nama kanas yoo tawbattan iimaana qabattan gara islaamummaa deebitan aboo obboleessoo nuti islaamummaa qabannaa amma booda hin jiru biyya tanaatti dhiisnee deemuu feenu biyya tanaatti dhiisnee hin deemnu ammallee islaamummaadha qaballaa qeeballaa yoo kayyattan tahe fahuwa khayrun lakum irra isinii caalaaya yoo islaamoytan badii daleeydin irraa toobattan adii dibusan irraa toobattanii yoo islaamoytan fahuwa khayrun lakum irra isinii caalaaya achumaa warra biyyaa taatanii haftan bakkuma teessoon corroqaaya teessoon corroqa gosa وإن توليتم yoo immoo islaamummaa islaamoo irraa garagaltan islaamoo irraa yoo garagaltan فاعلموا beekaa أنكم isin غير معجز الله rabbiin dadhabsiistanii beekaa yaa jalaa baafachuudhaan hin dadhabsiiftanii yaa dhukkee isin irraa haasaa hin dadhabsiistan rabbi. وبشر الذين كفروا naa gammachiisi warra kafre بعذاب أليم qixaaxa nama laaleysun naa gammachiisi yaa chiffite ta warra hadii diigee achiffite jechuudha dhumte khalaas amma booda maal amma booda baatii 4 booda uleedhaan baan tumamanii booji'amanii baan jechuudha maaliif jennaan bakka taa'aa jedhaniin san hin teenye ni diigan adii diigan إلا الذين عاهدتم هنا warra ahaddii gootaniif malee من المشركين mushriktoota warra ahaddii gootaniif malee ثم لم ينقصوكم eeganaa isinirraan irrisin شيئا ahaddii teessan isinirraa irrisuudhaan waa takka isinirraan irrisin ahaddii teessan isinirra diiguudhaan warra waa takka isinitti irrisin kana qofa irraan qulqullaa'inaa yaa kana qofa irraan qulqullaa'inaa ولم يظاهروا hin gargaarin عليكم isinirratti أحدا nama tokko alarraa dhufe xilaataa biroo ka dhufe nama tokko isinirratti hin gargaarin kana waan hin tahin kaan ahaddii irraa qulqullaawaa yaa kana waan hin tahin mushrikuma tahee ahaddii isinitti hin diigin ahaddii teessa waa takka isinirraan irrisin nama biroo ka isinin lolu isinirratti hin gargaarin kana waan hin tahin kaan irraa qulqullaawaa yaa illaan tun kana jechuudha illa allaziina malee allaziina isaannan ahadtum min almushrikiin ahaddii gootaniif mushrika ahaddii gootan malee kana malee kaan irraa qulqullaawaa kana malee summa eegana eega ahaddii gootaniif lam yanqusuukum isinirraa hin irrisin شيئا ahaddii teessan isinirraa hin irrisin isinii guutan jechuudha. Kana waan hin tahin. Walam yuzaahiruu, ammallee hin gargaarin, alaykum, isinatti, ahadan, nama tokko ka biroo, nama biroo ka isin hin cilaataa, nama tokko ka isin irratti hin gargaarin, nam tokko isin irratti hin gargaarin. Kana yoo tahe malee kaan irraa qulqullaawaa yaa. Kana laal, fa'atimmu ilayhim, kana guutaaf, ahdahum, ahaddii isaanii guutaaf, ilaa muddatihim, hanga baay'ilama isaanii guutaaf yaa. Ama 10 ta'us ta'a, ama 10, ama 5 ta'us akkasi guutaaf. Yoo ama 10 waliin lollu jettanis ama 10 guutaaf. Gaafa Hudaybiyaadha amata 10 waliin lollu waliin jaan. Walii mallatteessan Muhammadii wajjin sallallahu alaihi wasallam, ama 10 jechuudha. Warra ahaddii isinitti hin diigin, ahaddii isin xilaata biroo hojii ta'anii xilaata biroo isinitti hin gargaarin, kana guutaaf. Biyyarraa isin ariinaa, ni isin tuminaa, ni isin boojiinaa. Arteema kana waan hin ta'in, kana waan hin ta'in jechuudha. Fa'atimmu, akkanaa kana guutaaf, ilayhim, gama isaanii, ahdahum, ahaddii guutaaf, ilaa muddatihim, hanga baay'ilama isaanii, hanga baay'ilama isaanii. Ama 10 waliin lolo jiru ta'a, ama 10 guutaaf. Inna Allaha, Rabbiin, yuhibbu almuttaqiin, ni jaalataa warra isa sodaatu. Ahaddii eeggachuu keessatti, baay'ilama Rabbii eeggachuu keessatti warra isa sodaatu Rabbi ni jaalataa yaa. Tanaafuu Rabbiin akka isin jaalatuuf eegaafi jechuudha. Eegaafi jechuudha. فإذا انسلخ الأشهر الحرم، هقودا به باتين خبجاك أبدو هقو بات أفرن أفري خنمي ميقا خنمي أفر أفر بر مالا dhawachuu dandeessaa bar. Afur tolchitee mala dhawachuu dandeessa. Afureen kana yookiin godaanu yookiin achuma teessee islaama'uu mala dhawachuu dandeessa. Achuma teessee immoo mataa yoo dhadhaabdes hin dhiisan. Ala waa bar, waa si kabajanii bar, baatii 4 si kanuun bar, waa si kabajanii, waa si kabajanii, kabajaa bar, kabajaa hin jiru. Namni akkana baatii 4 xilaata isaa carraa kan hin jiru. Seera takka illee addunyaa kanarratti hin jiru. Kabajaa, kabajaa, waa si kabajanii, waa si kabajanii. فإذا انسلخ الأشهر الحرم، hogguu dhabbehe baatiin kabajaa qabdu, hogguu baate baatiileen kabajaa qabdu afren hogguu baate, فاقتلوا المشركين، hunogaa ajjeesaa mushriktoota, حيث وجدتموهم، bakka arkatanitti, harama keessa haa ta'u, harama alattis haa ta'u, bakkuma agartanitti ajjeesaa. Zamana illee adda laallatinaa walaa naannoo adda laallatinaa, ajjeesaa jechuudha. Egaa warra namaa jiraami, nama waan kana, ijoollee miti, ijoollee fi dhalaa miti, warra waan kana dalagee jira wanni isaanii. Ajjeesaa, فاقتلوا المشركين، mushriktoota ajjeesaa, حيث وجدتموهم، bakka agartanitti ajjeesaa. Haramatti agartanis, harama alatti agartanis ajjeesaa. وخذوهم، qaqqabaatii booji'a. Qaqqaba jechuun booji'a jechuudha. Qaqqaba jechuun وخذوهم، qaqqaba, booji'a. واحصروهم، isaanitti hidha, akka bobbahaniin galle bobbaa fi gala isaan dhorka, isaanitti hidha, isaanitti marsaa jechuudha. واحصروهم، isaanitti hidha, itti marsaa, bobbaa fi gala dhorka, karatti bobbaan karatti gargaran dhorka. Gizee boo fedhe deem, deebi hin baatu yallam. واحصروهم، isaanitti marsaa yoo isaanitti hidha. واقعدوا لهم، taa'aaf, كل مرصد، karaa cufarra taa'aaf, karaa isaan bobbahanii galan cufarra taa'aaf, hafuuratti kutaa, karaa cufarra, karuma isaan irra bobbahan irra galan, karuma isaan faayidaatti argatan cufarra taa'aaf. واقعدوا لهم، taa'aaf. Kulla marsadin, karaa cufarra taa'aaf, bobbaa gala dhorkaa, bobbaa gala dhorkaa, hanga isaan harka kananii jechuudha ifumaaf. Aboo, muddamni obboleessoo bakka nuu gahee, nama gizee hadaamii itti dhoyte naggadaaf deemuu dadhabe, waan lagannaa haa lagannaa godhaa jechuu bara, lagannaa gabayaa akkas godhaa jechuu bara. Lagannaa akka inni gabayaa lagatu gizee gootee bara, ifiifuu harka kannaa bara, ifiifuu harka kannaa jechuudha. Karaa cufa irra tattaa'aaf. فإن تابوا, yoo tawbatanii, aboo muddamne nuti bakka nuu gahaa, nuti isinumatti dabalamnaa yoo ja'anii toobatan, nuti balleessee badiin teenya, badii teenyaaf akkana nu gootan ja'anii toobatanii gama islaamummaa dhufanii, وأقاموا الصلاة, salaata dhaaban, وآتوا الزكاة, zakaa kannatan, فخلوا سبيلهم, gallakkisaa yaa kara fedhan haa yaa'ani. Maal jennaanu, waan isiniifis waan haqa isin isaanirra qabdan isaanillee isinirra qabaniya. Tokko gosa mu'mina jedhaman, isaanis mirga walqixa qabdanii gallakkisaa buusan. Yoo isaan toobatanii salaatan, zakaa kannatan, isinii wajjin mirga walqixa qabaniiti, فخلوا سبيلهم jechuudha. Amalee carraa carraa miti bar, carraa meeqa kan jira bar, carraa meeqa kan. فإن تابوا, yoo toobatan, muddamanii harka kannan, aboo nuti amma booda hin dandeenyu, xaaxaa ajaa'iba xaaxaa tana keessa seenne hin dandeenyu jedhanii badii isaaniirraa toobatanii islaamawanii, وأقاموا الصلاة, salaata dhaaban, وآتوا الزكاة, zakaa kannatan, فخلوا سبيلهم, karaa isaanii gallakkisaa fiyaa, gallakkisaa adeemanii, gallakkisaa, hin hidhinaa, kaambii irraa banaa, gallakkisaa irraa, gallakkisaa, gallakkisaa haa deemanii, bobba'anii haa jiraatanii. إن الله, rabbiin, غفور, araaramaadha yaa, waan dabartanii araaramaaf, رحيم, ammallee rahmata namaa godhaadhaati, gallakkisaa haa isa. وإن أحد, yoo tokkoon, من المشركين, mushrika irraa tahe, استجارك, nagaya na godhi siin jee, tokkoon mushrikaa yoo nagaya na godhi siin jee, abo obboleessa kiyya, lubbuu tiyya na baasi, horii kiyyaas nan saamin, nagaya na godhi yoo siin jee, فأجره, nagaya isa godhi, horii isaatii fi lubbuu isaa irratti nagaya godhi, nagaya godhi, حتى يسمع, hanga dhageeffatu, كلام الله.